Ogeessonni fayyaa kun akkanatti uummata tajaajilu. Kanaaf ogeessota fayyaatiif faaruu walaloo jajjabeessa garagaraatti mala waan ta'eef dhageeffadhaa. Obboloonni keenya ogeessonni fayyaa isaan nu tajaajilan iddoo hunda gayaa ofii ala bulaa nu rakkoo nu oolchu maatii nu fayyisuun manatti nuuf galchu. Maatii nu fayyisuun manatti nuuf galchu. Guyyaa xaaraa ooluu halkan agabuu bulu dadhabe hin jedhan dhibee nurraa qolu. Hirriba dhabanii nu faana dadhabu maatii akka keenya isaanis ni qabu. Nuuf jecha obsanii waa hunda dandayaa mee ogeessa fayyaa eenyutu nuuf gayaa? Mee ogeessa fayyaa eenyutu nuuf gayaa? Ayyaana hin jedhan sanbataaf dilbata isaan nuuf jiraatan ofii dhukkubsataa. Dadhabnee hin beekan halkanii fi guyyaa waa'ee isaanii mee eenyutu haasayaa? Maaloo qaamni hunduu kunuunsaa ogeessa rakkoo hedduu keessaa isaantu nu baasa. Rakkoo hedduu keessaa isaantu nu baasa. Nu hunduu ayaannu bara Covid san maatii nurraa dheessinaan aantee nuuf ta'anii. Ammas yaadadhaamee yeroo haqqeef baasaa namni wal dheessinaan isaantu lafaa nu kaasa. Yeroo lolli ka'ee kan rukutame dhiigu rasaasan sodaatan lubbuu baraaruudhaaf olii gadi fiigu. Rasaasan sodaatan lubbuu baraaruudhaaf olii gadi fiigu. Ogeessonni fayyaa daangaaf paartiin qaban. Namummaa qofaaf jecha lubbuu nu dhaqqaban. Barsiisaan isaaniis kanuma barsiise. Dungoo qabsiisee waadaa galchuun kan nuuf eebbisiise. Dungoo qabsiisee waadaa galchuun kan nuuf eebbisiise. Gaafa nu wal dhiigsinu isaantu nu yaala. Balaaf yoo saaxilamnu isaantu nu fala. Nama summii dhugee walumaan rakkataa. Deessuu ciniinsifattu faana ciniinsifataa. Yoo isheen hiikatte nu caalaa gammadu. Daa'ima kunuunsaa milkaa'ina ibsatu. Isa bohokee dhufee faana ni cinqamu. Baay'ee tattaafatu lubbuu isaa dhaqqabuuf. Yoo dhibeen nutti cimee nu faana yaaddayu. Isa boqate immoo keefananii booyu. Isa boqate immoo keefananii booyu. Mee isin maal jettu aangoyoonni biyyaa? Maaliif gadi qabdan mirga ogeessa fayyaa? Waa'ee mana jireenyaaf waa'ee mindaa jira. Waa'ee barnootaa fi rakkoon biraas jira. Ofii tajaajila kennaa maaf yaalaaf kafalu. Rakkoo keenya kana namaa miti rabbumti haa falu. Rakkoo keenya kana namaa miti rabbumti haa falu. Dubbiin kun salphaa miimee marii taasisa. Rabbii gaditti isaanii bar wabiin fayyaa hawaasaa. Rakkoo isaanii furaa isaan gammachiisa. Akka isaan gammachuun tajaajilan taasisa. Ogeessonni fayyaas gahee keessan baya. Ifaajeef xaarii keessan rabbiin irra kaaya. Walaloo koo kanas qaama hundaan naa gaya. Walaloo koo kanas qaama hundaan naa gaya. Ani Mustafaa Fayyoo jedhama. Isuma asirratti motora dhoqqee keessa yeroo gannaa guyyaa guutuu itti roobeetiin motora dhiibaa deemu kana ogeessonni fayyaa halkan hirriba dhabanii guyyaa rakkoo bacaqii gannaatii fi aduu bonaatiin rakkachaa hawaasa tajaajilu waan ta'eef galata guddaa qabu. Kanaaf hundi keenya ogeessa fayyaa kunuunsuu qabnaa, tuffachuu hin qabnu, deeggaruu qabnaa, faana dhaabachuu qabnaan isiniin jedhaa. Itti aansuudhaan faaruu ogeessa fayyaa faarsitu jirti. Dhageeffadhaa isin affeeree jira. Chaanaalii keemmoo subscribe, like, share gochuun dagatina. Galatooma. Rabbiin sinuuf kenne yaa ogeessa fayyaa, yaa ogeessa fayyaa, yaa ogeessa fayyaa. Abukaatoo lubbuu yaa ogeessa fayyaa. Lubbuu baatu oolchuuf kan taate waardiyyaa. Rabbiin sinuuf kenne yaa ogeessa fayyaa, yaa ogeessa fayyaa, yaa ogeessa fayyaa. Yaa ogeessa fayyaa maaliif madaalamta? Ati wareegamtee kan lubbuu hambifta. Rakkoo faadaa galtee dhugaaf tajaajilta. Lubbuu kee qusattu dhibee dura dhaabbata. Obsitee dandeessa.
dhiphattee yaa ogeessa fayyaa dhibamee madoofnaan yaa ogeessa fayyaa yoomnarraa baqattee yaa ogeessa fayyaa abukaatoo lubbuuwwanii fayyaa kooti fayyaan koo si harkaa barrabbiin gaditti abukaatoo lubbuuwwanii fayyaa kooti fayyaan koo si harkaa barrabbiin gaditti. Abukaatoo lubbuu yaa ogeessa fayyaa lubbuu baatu oolchuuf kan taate waardiyyaa rabbiin si nuuf kenne yaa ogeessa fayyaa yaa ogeessa fayyaa yaa ogeessa fayyaa abukaatoo lubbuu yaa ogeessa fayyaa lubbuu baatu oolchuuf kan taate waardiyyaa rabbiin si nuuf kenne yaa ogeessa fayyaa yaa ogeessa fayyaa yaa ogeessa fayyaa. Dubbadhee hin fixuun gaarummaa kee maraa nuti beekin malee olmaa qabdan nurraa dadhabbii fi nuufiin hin mul'atu sirraa faaruutu siif mala meesiif faarsa har'aa ciliisuu dadhabnaan ulfina irratti deessuun haadha hundaa si harkatti katti hiyyeessaaf dureessaa xiqqaa guddaa maraa haqaan tajaajilta hin qolleeffaturraa waraana gidduu lixxee yaa ogeessa fayyaa kan kuufee ol qabdaa yaa ogeessa fayyaa lubbuu keef hin dhiphattu yaa ogeessa fayyaa har'a ragaa qabda yaa ogeessa fayyaa abukaatoo lubbuuwwanii fayyaa kooti fayyaan koo